እዛ አገር እየሆነ ያለው ነገር ይሄ ጦርነቶች ካልቆሙ ሩዋንዳን የሚያስንቅ ሲሪያን የሚያስንቅ በጣም አስጠሊ ዘግናኝ የሆነ እልቂት ይፈጠራል። Nobody will win. Amara አይሸነፍም፣ ኦሮሞ አይሸነፍም፣ ትግራይ አይሸነፍም። It's a lose war. Ergamana taa'ee du'uun jiraate maa tattaafateen du'uudha. Dhugaan የጥላቻ ንግግር miti. Aannolee irratti haadha keenya harma murtanii jennee yeroo itti himnu የጥላቻ ንግግር ነው እንጂ የጥላቻ ንግግር miti dhugaadha. Calanqoo irratti uummata keenya fixanii yeroo jennuun የጥላቻ ንግግር ነው እንጂ የጥላቻ ንግግር miti dhugaadha. Viidiyoo mormumuraa gubachuu reeffuumataa miidhamni Oromoot lixa Wallagga waggootan afuriin bood Oromoo riiba kaasee jedha. Daab siyaasaa sarbamiis mirga namoomaa ijjeecha guyyaa obsoo waggootan afran biltsiginnaa haal jajjaba kee dabarsuun isa dubbatam uummati Oromoo daandii gubbaa ba'uun tokkummaa lolu irratti argama. Dubbii dhalchakkum jedhaniin baanan dabi faanno Amaara kanamumma lagate seexanayyuu inaafsis kun Oromoot kallatti afranuu rakakkaa sun daandii tokkummaa tawaggotan afuriin dur diigamti bansiisu akka jalqabadhu guyyaan sadees እኔ ማቀው ኦሮሞ እንኳን አይደለም ለወዳጁ ለአውሬ በሩ ላይ ወተትና ውሃ የሚያስቀምጥ ኦሮሞ ነው። Asatau baannaan bilisummaa gati baay'eetti baamne finninyaatti yoo dhajechuun dhaada. አዎ ጓዶቻችሁ ያው ከዚህ በኋላ እንደናቸው እንትን የተባለ Nama qeetti dhufee ijoollee kee faana rasaasaan si fixu kana wareegamni inni dhumaan du'aa miti at least ajjeesanii du'uudha kanan jechuu barbaade jechuudha. Ormi mukaffannifame deemkuun gandaaf gareef cisitti hin fakkaatiin Oromummaa daangaa Oromiyaatiif kabaj Oromootiif citqa jedhu wal lola taqaniyaa gaimmoo irdeddeebi'ee barreessuu walalo kee babbaasuu irratti argaa.